Hojjetaan baankiidhaa dogoggoraan maallaqa baankii tokkoo guutummaa gara akkaawuntii nama dhuunfaatti erge. Dubbichi akkas ture. Maamilli baankii tokko gara baankichaa dhufee $280 nama dhuunfaaf akka ergamuuf ajajate. Hojjetaan baankii dhimma kana raawwatu garuu $1,81 erguudhaaf kompiitara isaarraa ajaje. Taateen kun baankii beekamaa New Yorkitti argamu City Bank jedhamutti mudate. Taateen kunis mata duree miidiyaalee torban kanaa ture. Dogoggorri hojjetaa baankii kanaas kan uumame osoo hin hubatiin zeeroo baay'ee tuquudhaan $1,81 erge yookaas immoo tiraansferii ajaje. Hojjetaan baankii biraan herregni ajajame kun nama sanaaf akka dabarfamuuf mirkaneessus dogoggora ogeessi jalqabaa hojjete osoo hin hubatiin mirkaneesse yookaas immoo konfirmii godhee dabarse. Hammi maallaqa dabarfame kana osoo nama sana bira qaqqabeeti silaa namichi dureessa addunyaa kanaa tokkoffaa ta'a ture yookaas qabeenyi isaa kan sooressa beekamaa addunyaa kanaa Elon Muskiin dachaa 200 akka caalu himama. Galata teekinooloojiif sirna baankii ta'u malee maallaqni ergame kun ogeessa baankichaa sadaffaa fi isa xumuraa bira yeroo ga'u dubbicha akka qoosaatti ilaalee baankicha kufaatii guddaarraa baraaruu Euronews gabaasee jira. City Bank bara baajetaa darbe 2024 keessatti dogoggoraan maallaqa $1 biliyoona yeroo 10 ol nama dhuunfaatiif dabarsee jira. Akkasumas bara 2023 dogoggoraan yeroo 13 qarshii guddaa ergee jira. Waggaa 5 dura dogoggoraan $9 miliyoona 900 ergee booda walfalmii seeraa booda maallaqni sun baankichatti deebifame. Baankichis hojiin isaa yeroo sanatti laamsha'ee ture. Qabeenyi waliigalaa City Bank gara $150 biliyoona yoo ta'u, maallaqni inni ergamee ture garuu dachaa baay'eedhaan caala jedhamee jira. Namoonni hojjetoota baankii taatan of eeggannoo akka taasiftan jenna. The Guardian fi Euronews wabeeffanne.